Kau di mana cina raga bermali dah? Kamu serius kamu? Dhimma takka sirraan qabu dhaggeeffadhu siimee jira. Anaaf ati dhimma walitti dhufnuun illee hin qabnu. Wanna walitti nu fidullee hin jiru. Yeroo waa'ee qorataa dubbatamu sababni ati simmeetii yookaan miira keessa galtee aartuuf maalidha? Waan hin jaalladhuuf waan hin kabajuuf akka inni tuqamu fedhe. Jaalli maaltu isa tuqe yaani? Rakkoo aniiti akka nuti waliin hin hojjenne gochuudhaaf yaalaa jirtu maali? Yaani sagalee dhalaa takka isa. Hariiroon keenya akka hariiroo obbolummaa ta'e sirriitti ni beeku. Obboleetti isa waliin dhalatte maaf hin ta'in sagalee isaa wal jala qabdee haa hojjettuun barbaadu. Dubbachuu yeroo hin jiru rakkoon qabu yeroo nan hin jirre leengaddafaa wanta hin taane waliin jedhaa turtan. Isii anumaaf dhiisa amma isii haasa'u moo amma har'a immoo mee naga buusni haasa'u har'uma takkitti illee taatu. Okay. Waa'ee isiin ittiin kaasin bakka wanti si dubbachuuf tollee qaraa harkaan abade. Miskiina bara waa'ee isiin dubbate wallahi dhuguma bara. Eenyutu miskiina? Miskiina bara muda jechuun hiriyaa akka hiriyaatti fudhu kashiyaati. Akka waan biraatti hin fudhatin. Anin jedhaani atin jedhini. Na eegi qorii itti marqu sanuu ila qorii no qorii fakkaatti abbaati haadhatii of keessee natti ergeera qorii no qorii fakkaatti. Waliif galla akkasitti. Waliif galla. Okay. Nama biraan marqeessisin yeroo marqitu viidiyoo naa dawwale yeroo hojjettu ni dhaana. Waliif galla akkasitti. Bishaan terra ba'ee akkas narkaa ta'ee dingata akkas lammaffaallee ijoollee fakkeenyaaf ijoollee jimmaa as laggaa fi isin gaafa dhufamarraan. Marqichi yoo marqamnu jalqaba bishaan daffisnee bishaan danfetti daakuun kan bu'amu. Sana booda lammaffaa bishaan itti hin bu'u biratti. Sanumaan gossitee ishaa lalaxii. Kitee lukatan ta'e achi dhaabdee marqita. Jarri yoo xiqqaate yeroo 4-5 bishaan itti daggaman. Sababni isaa maali? Walla baruuf gaafataa jira ko? Sababni isaa sitti waan nan beekan. Maaf bishaan itti dabalan? Sababa bishaan itti dabalamu sittani ma dhaggeeffa. Sababni bishaan itti dabalamu tokko yookaan yoo daakuun baay'atee bishaan jalqaba danfisu yoo xiqqoo ta'e yoo waliin geenye itti dabalamu tokko. Inni lammataan immoo yeroo garagalfamee ka'e yeroo garagalfamee akka inni qoqu hin qoqa marqi sagalee wayi baasa. Yeroo garagalfamu sana yoo bishaan of jalaan qabaatiin hin gubata. Yeroo garagalfamee ka'e sana garagalfamee waa inaafu beeki. Ammas deebifamee wal makama garagalfamee nafa. Wal makamee akka daakuun keessaa dhumutti sirriitti hojjetama jechuudha. Bishaan kan inni itti dabalamu walumaa galatti yoo daakuun baay'atee bishaan xiqqaate akka inni sirriitti bilchaatee wal ga'uuf. Bishaan itti dabalamu bishaan qorraa otoo hin taane bishaan ho'aa ta'uu qaba. Bishaan danfaa jechuudha. Biratti wala bishaan ho'aa wala bishaan qorraan hin jiru jalqaba bishaan madaaltee itti buufta. Marqa qorii tanaatiif bishaan hagamtu baay'attee madaaltee bishaan kana itti buusta. Achi booda daakuun baay'atee qannasee maaliif hin jiru? Waan irraata yoo irratti akkam goota. Maal jechuun irra gadhaabattee isuma kana ila haga kun asii haga kun bishaan itti buqqifattee bishaan itti naqxeetiin humnaan laaffistee itti baxaabbattee irraa kaasuun hin jiru habiibi. Ila haga kun wallaahi haga kun si buqqa'u ila bishaanuma jedhe qabaasanidha. Akkasitti itti micciirrattee danfa gajjisiteetiin kan marqamee bilchaatu. Nu biratti bishaan itti dabaluun hin jiru. Yoo hir'ate hin danda'amu? Hin danda'u mustahiil bishaan itti hin dabalamu biratti. Tasuma bishaan nu biratti hin dabalamu. Daakuun bishaan itti dabalamee fi harkaan keessa baafta kurumboo yookaan kan keessatti akkas ta'ee mammaramu jira daakuma kan. Daakuu kan haxumaaniin baasta. Haxumaa mammassaa amma jedhamu kan haxumaadhaan ila akkas gooteetiin riddee baasta. Haxumaan jechuudha. Wayi Dooktor Biiftuu biqiltuu yoo jiraatte nan fida. Wallahi likkii wal galchuu qabne. Wal barsiisuu qabne. Wallahi warabbal kaaba fidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii naguma nagaa keessanii fayyaadha kan nyaatan dhadhaadha bag nagaa taatanii bag nagaa jiraattanii kiu jechuun amma ka moyaash yittara killish jedhan
أما كان مركي أرسيتي في مركي بيجبرا والمدالون بلا مبوتي سلا فيديو كتيك توك تمالي أسوكا أنا تيك توكي جالت كان جالت تدولون قمنا وهم دافو مركي أرسي بركة الدنيا بكتي الدنيا بكتي فرنجين هندينياتي ربني هندينياتي ما جتشو مركاني ما أرسي وجه المدالون ديمينا وري مركا تشو جدي الحمد لله كان فيو والمدالو هنديمنا سيرو ما جتشالا مرقا كان رتي يروتو كل إجولي بيبراتي كتاي ساني سنداون بربادو نتكاتي شمراني مال جداني بشانو اسني اتبوسنا كجد أنكنا بك بشاني كانت تاني لين غافينا تتأي فكينيا فكا عادا كينيا تهاد أرسيتي oyteen hindi kama in qopheeffama hatumaan in qopheeffama harceen gingilfamee in qopheeffama sooqiddim qopheeffama bishaan danfee wal nyaate sanitti harceen in naqama achiyoonni koquu jalqabe sooqidditti buufama inni koqee hanga koquu kaayaa dubartiin hin beeti duraan dursitee dubartiin cimtuun jechaadha marqa yoo marqitu yookaan yoo affeeltu bishaan hagamtu qorii takka baa bishaan hagamtu qorii takkaa fi bira baa bishaan hagamtu qorii lama bayani beeti harcalleen hagamtu gaani beeti durumaa jechaadha akka aadaatti amma akka ijoollummaarraa guddannetti durumaayyuu ni beeti haganatu baa milikitaan nagan an fakkeenyaaf amma yeroo duraan yeroo jalqabaaf soddaaf marqisanii haati kiyya daanii akka tasaa gumaata dhufe jaartii ofii wajjin dhufne kophaa ofii dhufe soddaan kenna obboleetti kiyya fuudhe yeroo jalqabaaf gaafa saniin marqe natti man jecha ayyoon tiyya bishaan jookii tokko qorii tokko ba'aa harceen hagana ga'aa jedhanii milikitaan natti mane sooqidda akkanatti gammaadanitti buusanii kan akkana godhanii duruu waan beekuufi kan soddaa yeroo jalqabaatiif marquufi akkasitti marqee jechaadha. Kanaafiyyuu fakkeenyaaf jecha dubartiin tokko yeroo marqa gochuu deemtu ani har'a marqa naffeelaa yookaan marqa akka naannoo keenyatti naffeela jenna akka naannoo biraatti marqa malee hin jedhani marqa saffeelas ni jedhama nu biratti inna ni beeti jechaadha dubartiin cimtuun akkanumattuu beeti jechaadha inna hin qopheessite erga marqitee geessite yookaan erga laayixee geessite keef yani bishaan irra buusanii akkamitti marqisuun marqa ta'a ka bishaan xabbitti godhanii tiniin adara inni bilchaatun bishaan itti godhaa bilcheessan kun wallahi angizee mara kanatu gaafii natti ta'e bas garuu miidiyaa kanarratti akkuma bifti garagaraa namni aadan isallee wanti isaa hundi garagaraadha jireetuma tidhiisa jecha garuu mee akkamitti marqa kana yoo marqanii akkamitti bishaan kana eeshi marqisu yoo bilchaate akkam jedha bishaan hin jedhu amma nu fakkeenyaaf yoo kukkurfatellee kukkurfaa yoo qabaatellee laayidheetuma keessaa baasna jecha harkuma keennan laayidhee akkuma mucayyoon jettee hanga ciqileen nama dhukkubutti hanga ceekuun nama dhukkubutti laaqanii baasan dubartiin tokko baadiyyaa biyya abbaan kiyyatti dhalatanii haadha raabiyaa jedhaniin marqa marquudhaan baay'ee beekamtuudha jedhan wallahi marqisi yoo alanshan akka maastikaatti alanshama jedhanii yeroo baay'ee irraa dubbatanii faamiliin beetanii ani marquma kana nyaadhu sanuu marqa sirriitti jaaladha waan ta'eef marquma kana nyaachuun qaba jedhee gaaf tokko abbaa kiyya wajjin mana ebaluu ka jedhamu san nu fidi jedhee edaa ebaluun sun eessuma abbaa kiyyaa tan akkas hin beeku maal achi goota mucoo maal heddaaf naan jennaan marqa bareedaa hojjetti jedhanii haati warri isaa marqa san nyaatu barbaadan jedheeni bareessuma kiyyaa naan jedhan maal rakkoo qabaree beenus hin deema naan jedhanii hin deemne yoo deemne obboleessa edaa eessuma abboo kiyyaati mucoo maal nyaatu barbaada maal jaalata maal nyaatti mucoo irra ijoolleen magaalaa waan argite nyaattu jennaan rakkoon qabu marqaaf marqa nyaatti jedhanii abboon marqaaf feelaaf marqa nyaatti jedhaniini ani immoo bakka waan ijoollummaa kiyyaan dhageessanii laalu barbaadas nyaatu barbaadas waan ta'eef wallahi erga isaan ibidda bubeessanii maal jedhanii irra kaan hunda ibidda bira taa'eetuma laala inna isaallee garuu ibidda bira taa'eet sirriitti ilaala subhaanallah dubartiin suni ufa yeroo itti jabeessite inqadaaddi xiqqoo jettee hillaayixi inqadaaddi xiqqoo jettee hillaayixi yoo xiqqaate akkam marqisuun akkam akkanatti mi'aayee nyaadhe wallahi xiixee bilchaatee yoo jedhu naa ajaa'ibsiise kazaan way calliseere edaa namni yeroo hunda kanaaf marqa haadha raabiyaa jedhanii isin faarsanii jedheen akkas jedhanii na faarsanii naan jette wallahi jedhee abbo mucoo sin jettu naan jedhanii naan jedhanii
Inna akkasi jechaadha. Marqaa arsii jechuun akkasitti marqitee fiddi. Namni biraa naannoo biraa baay'ee garaagarummaa qabani. Sila irra hedduu distitti marqanii akkamitti akka marqata beekani distitti marqanii warrummaan okkoteettuu marquu namnummaan okkoteettuu marquuyyuu bishaan itti xabgodhaan fakkeenyaaf nu biratti bishaan itti bu'u mee ijoolleen arsii deebinaa deebisa marqa yoo marqan bishaan itti bu'a. Ani wallahi gaafa dura jalqabeetiin hin dhaga'ee bishaan itti bu'a jedhan sani hin dhageen. Anka beeku ndoom yoo marqi nama harkaa laafe yoo ka goggogee bishaan itti buusan jedhan kana yeroo jalqabaatiif dhaga'ee yoo marqi immoo nama harkaa laafe fakkeenyaaf jecha harcima gindoora jirtu sanitti marqa laaqanii as baasanii irra gangalchanitti deebisan san argee waa arsiitirra. Garuu ka bishaan itti dabalaa jedhan kana in argine sanuu bishaan ittiin dabalamu fakkeenyaaf yoo okkotee xiqqoo yookaan oyitee xiqqootti marqanii yoo koqusanii irra tareetiin ol jigee nama rakkisu taate irraa qicanii isa san ka ol jigee nama rakkisu san irraa qicanii adara laaqaniin itti buusaa beeka kan midhaanii ka qoqqeessanu jechuun bishaanii miti midhaan of keessaa qaba harceetti godhamee jira. Sayyoo ta'e inta garuu erga marqanii geessanii waliin gaanii keessanii kan bishaan xabbitti godha yaa mucaa ara sportiin gusitaafu bishaan itti xabbi godhaa hojjetan kana alayyoom alsammaawum alaawqam ani yoom dhagee erguma internet irratti ol ba'ee erguma miidiyaa irratti ol ba'ee bishaan itti buufataa laaqnaa kana bishaan itti buufataa marqinaa kana dhagee ijoollee biyya ebaluufaa sanu wallahi ijoollee arsiitirraan dhageenye never ever arsirraan dhageenye ijoollee biyya ebaluufaa ijoollee ganda ebaluufaa gandummaa naan hin jedhina gandummaa osoo hin ta'in am serious dhugaa wallahi marqa yeroo ani akka beekutti ijoollummaa kiyyarrallee ta'ee haga ol guddadhillee ta'ee haga uf beekullee ta'ee ani kanin beeku marqi jechaadha. Marqi fakkeenyaaf for example marqi bishaan itti buufamaa hin marqamu abadan. Ani haga as aanaan biyyaa ba'e yoo istaayiliin jijjiiramne marqi jijjiirame hin beekan. Marqa bakka sanii siqee nama bakka sanii siqee hin beekan. Garuu marqi yoo marqamu yookaan yoo affeelamu bishaan itti xabbiisanii ani wallahi alaayooti jalaan argine alatti illee hamma tokko faamilii wajjin yoo deemnu yoo nama bira dhaqnu hin argine ndoom marqa kami'eessuu fi ka tolchu maal isin fakkaate yeroo sirriitti laayxan yaani yeroo sirriitti irra deddeebitanii affeeltan akka gaarii kanatti yoo laayxanii marqi sun yoo nyaatu waluma jalaa baqa akka malee mi'aayaa deema. Ammallee wal seenaa deema jechaadha. Akkasittiin beekani fakkeenyaaf marqi adada ati marqituun yookaan adada ati laayxuun wal seenaa wal qabataa deema wal jalaayis dirra hiikaa deema yoo jaballee ta'e dirra raafaa dirra kennataa deema. Adadati keessa keettee moqaa yookaan haxumaa keessa keettee marqituun dirra kennataa deema. Adaduma bilchaatuun baqaan jiraa miree deemaa jira. Amma fakkeenyaaf yeroo baay'ee jechaadha marqi adadumati marqituun amma akkam godhani istaayilii akkam godhani nu magaalatti jecha hanga guddannee uf barannee harcee fiinoo marquu jammaran. Isarratti immoo ijoolleen durbaa kun maal gooti mooyaa irratti wal madaalti baqa anatu danda'a anatu marqaa fakkeenyaaf harcee san adada ati jalaa marqitu wallahi akkuma laastikii kanatti wal jalaa deema akkanumatti baqa tulaa deema. Harcee qamadillee akkasuma namni xaafii marqatullee akkasuma namni gosa hedduu marqata ka harcee xurqoo yoo isin hin jiru xurqoo jechuun akka naannoo keenyatti harcee garbuu jecha garbuu feendaganii oo'isanii xiqqooma oo'isanii shurqanii daakansanii xurqoo jechuun innaa sanillee yoo ta'e akkasumatti marqama jechaadha. Akkasumatti adadati laayxuun adada garuu beeka ka garaagarummaan isaa adda. Fakkeenyaaf harcee xurqoo jedhamu kana harcee marqaa garbuu oo'ifame kana yoo guddatee sa'aatii tokko falakka akkasirra yoo ture malee baay'een turuun maaliif jennaan innumtuu garbuudha ammas bilchaataadha. Harcee fiinoo yoo ta'e sa'aatii lama akkasiis turuun ni mala ibidda jala xiqqeessitee guddiftee hojjitti gootee osoo hin taane harcee qamadillee akkasuma harceen kababa hedduu gosa hedduu ka namni xaafii marqatu jira namni qamadii marqatu jira namni midhaan qiyyixii marqatu jira namni akka malee isaa akka qabeenya isaa akka qabu jecha namni boqqolloo marqatu jira akkasi garuu
akkama isaan jedhan kanatti marqaa bishaan itti godha marqaa bishaan itti godha marqaa bishaan itti godha kana jechuun bar margi sunuu bishaan jechuun isaan oolu maaliif jennaan amma isaan ila aadani warri akkasii marqaa bishaan itti naquuti fi warri biyya kana tokko biyya kanatti wanta disitti affeelanii fi wanta disitti marqanii fi akkam godhanii harcee kana yeroo tokko jimitti godhan kokkoysuun sun injiru inkoysiisanii jimitti godhan erga jim godhanii osoo inni kukurfati wal seensisanii laaqan yani wal seensisanii affeelanii yookaan marqanii laaqanii erga akkas godhaniin booda akkam godhanii akka inni dirra kennatuuf bishaan xiqqoo xabbitti godha sanuu sufraa itti qadaadanii halaafu haa ol fuuru jedhanii bishaan xabbitti godhanii sufraa ammallee harceen biyyanaa gargar na fakkaate yoo daakuu biyyanaa marqa akkam godhanii dura aannan baaduu kana yookaan labana jedhan kana yookaan aannan areeda samaariffaan jedhamu afaan oromootiin baaduu jedhanii isaa fi laban zabaadii jechuun itittuu jechaadha kana itti godhan samaariffaan urgoo jedhamu kana tokkoo fi aannan areeda sani burcuqoo tokkotti godhan dirqamatti godhu akka toleesiniin si marqisuun si toluuf erga sanitti goote disii jalatti zayitii xabbi goota silaa ooteen biyya kana hin jirtu akkasitti ni marqita garuu bishaan asitti wanti itti godhanii fi yoo akka Itoophiyaa sanitti qoysiisanii in kurfata harceen biyyanaa yoo immoo lakki dhiisni akkanumatti itti affeelle jedhani dirqama laaqamuu sirriitti laaqamuu qabaa yoo laaqame mootu marqisuun hin jabaata malee akka Itoophiyaa sanii ibiddarratti marqan suni wal jalaan laafu sanii fi maal godharree bishaan itti xabbi godhaa hanga wanni ta'utti hanga inni dirra kennatee laafee wal seenutti bishaan itti godhaa laaqanii ergasii booda erga inni wal seene booda silaawno sufraa itti qadaadanii haa fuuru jedhanii sufraa itti qadaadanii sanuma fuurama sanii laaqan malee xabbi haga dhumaa bakka haga baasanitti xabbitti godhan an fakkeenya fi biyyuma kanatti yeroo intala obboleessa abbaa kiyyaa gurguranis yeroo dhufanii dubbatanis jaarsummaa yeroo ni kaa'edhanis marqi gabataan dirqama ka dhaabbamu gabataa jechuun hin beekan akka aadaa arsiititti gabataan mucaayyoo bahu gabatarraa nyaatu malee hin bahu uummanni gabatarraa nyaatan malee hin bahani yoo galanis akkasumatti gabataa nyaatanii warran talallee dhaqan akkasuma gabataa nyaatan ani yoo sani mucaan ka fuudhu keessuma kiyyaati lachuu biran hin dhaqa jecha dura garas dhaqee warra mucaa isuma kiyyaa achi yoo sargiin ba'ee warri ni kaa'edhatu gara keenya warra keenyaas dhufu warra keenyatti as dhufu lachuu bira dhaqee lachuu bira mana warraati illee mucaa yoo ba'u asumatti jiddatti warra mucaa yoo obboleewwan isaa biraa ba'u haata sin jirtu gabataa san nyaatee ba'e yoo immoo dhufeetiniin as mana obboleessa abbaa kiyyallee ga'u tokkoffaa gabataa san nyaatan ndoom seera qabaayyuu irraa qoqqoshoranii fal'aanan warri jaadha nama nyaachisanii inna akkasanii marqi jecha marqi biyyanallee gabataan ni dhaabbataa akkuma nama kamittuu yeroo cidhaa qorii 3 qorii 4 distii guddatti ka marqan argani jakiyya wallahi dubartii gara 6 7 8 ta'anii wal gargaaraa akkasitti sirritti marqan argeera inna akkasumatti jecha bishaan sababni itti godhanii fi distii yeroo tokko jimitti gadi godhanii marqanii eegasii booda haadirra kennatu jedhanii bishaan xabbitti godhan garuu ka biyyatti marqamu kuni maaliif bishaan xabbitti godhamaa marqamu ay mooya marqa bakka arsimaaf dhiisa marqa marmaree qamashaa yookaan daraqoota bakka kana arsimaaf dhiisa ittiin dadhabinaati bakka sikkomaaf mandoo dhiisa daadha jaafe hojjechuu dhiisika sikkoof mandoomaa dhiisa bakka marqa numaaf dhiisa ilmaan sikkoof mandooti dhiisa isin warri kunni waruma kun an fakkeenyaaf warri biyya biraa maal jedhan si maqaan isaa bullaan sun maal isi maal jedhama yaa rabbi na jalaa bade waan akkasii bakka waanuma san ara maal jedhama warqii moo warqee yaani bakka nyaanni isaanii xiqqoo nuun garagara waan ta'eef wanta akkasuma akkasii nyaadha bakka waan marqaa garuma kennu numaaf dhisa wayne akkasanii immoo asuma namni marqa nyaachuu barbaadanii kottaa si nyaachisa gaafa biyya galee inni yaala marqa marqeen si nyaachisa amma garuu dadhabuun oolu ufi duraan sirriitti danda'a dhugaa dubbachuuf wallahi marqa sirriitti danda'a nyaachullee sirriitti jaaladha marqullee sirriitti jaaladha yaani nyaatuma jibbuun qabu alhamdulillah nyaata hunda keessayyuu hojjatus nyaata jibbuun qabu nyaachus nyaata jibbuun qabu yaani nyaata Itoophiyaa guutuu niin hojjadhas niin nyaadhas kan beeku jecha akka amma naannoo keenyatti nyaata naannoo keenyatti jiru irraa jechaadha akkasiniin jedha
garuu yeroo baay'ee ani wallahi marqa bishaan itti naqanii marqan kana maadri hin qammafnellee nyaannellee naannoo birallee hin deemne naannootti dhal'isan irraa baay'ee fagaadhee akkas hin deemne maadri yoo akka tasaa ijoollee biyya sanii ni bira dhaqee mee ilaala ka garuu ani marqa isaaniin barbaadu yaani maal godhare yoo haadha jaafee si marqinee si nyaachiifna jedhanii okay jedhaan garuu bira isaa ilaala akkamitti akka marqan akkas kaabbileewwan kiyya kabajamoo fi jaalatamoo marqa kanarratti jabaadha marqi bareedaa jabinna qaama keessaniitii fi keessattuu dubartii yoo deette duuda sii jabeessaa bareedaadha qaama siitii fi ammallee abbaa warraa keessanii dubartiin cimtuun barduraan ila ganama subii barraaqa kaatellan oytee kana irratti darbitee marqa kana marqite jaarsa ribaa kaaftee nyaachifti dubartiin cimtuun duraan jecha yeroo akkoota kennaa yeroo haadhota kennaa ta'ammaatuni osoo isiin raftu aduun itti baati akkas inshallah ani jara kanniin keessaanii ta dubartii ganamaan kaatee qursii hojjetu sanii alhamdulillahi rabbil alamin rakkoon kiyya garuu salaata fajrii nyaata kana hunda geessee nama nyaachisee kalas gaddeebi'ee rafa rakkoon tiyya tana taate malee ganama subiin ka akkuma bakka gizee amma suudii jiru kanatti garuu juumee kudhan malee biyya taa'ee tarii amma beebii jijjiiramuun ni malan beekanii garuu yeroo sanitti ji'a kudhanii san keessatti istaayilii makkasii jira ganama subii barraaqa hin ka'a marqa soota hin hojjedha baay'ee marqa kasalmaan dajalatti guyyaa tokkotti bicha marqee sanuu harcee marqaa wasiniin jedhu kana harcee garbuu ka'oo ifame turqoo jedhama naannoo keenyatti akka naannoo keenyatti turqoo jedhama harceen suni harcee turqoo sanii isa hojjedhe malee kasalmaan dajalatti harcee finoo maal no hin hojjenne inni wanni hojjedhee fi dafee bilchaata sanuu keessummaa hatattamaan natti dhufan osoo ani eegin osoo ani niyyatin abbaan jaafee keessummaa qabatee natti ol seeni sanatti fide nafa ka ol seenee rifadhee dafee marqee waa'ee marqaa yoo asanii dubbiin namaan kutti namaan deemti by the way ani I love you marqa wayyoo marqa kiyya